Irra deebinee ashama jennaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya. Akkuma sila ibsuudhaaf yaadnetti, hidhamtoonni siyaasaa Oromoo galmee obbo Jawaar Mohammad jalatti himatamanii waggaa tokkoof olii fi mana hidhaa turan hedduun isaanii akka gadhiifamanidha odeeffannoon Finfinneedha nu ga'u kan mul'isaati jiru. Egaa isaan kun yeroo mana gahan Jawaar Mohammad faa, Baqqalaa Garbaatii fi yoo xiqqaate namoonni 5 ammallee manuma hidhaa Qaallittii keessa akka jiranidha. Gama biraatiin immoo hidhamtoonni siyaasaa adda hooggantoonni Adda Bilisummaa Oromoo dhimmi isaanii hamma ammaatti wanti jedhame yookiin wanti beekame hin jiru. Egaa Zaak, ammas deebinee Zaak wajjin hin deebinee dhufnee odeeffannoo amma argame sin dhageessifna. Egaa akkuma nama jedhee, hidhamtoota siyaasaa Oromoo warra galmee Jawaar Mohammad jalatti himataman hedduun isaanii akka hiikamanidha. Kan akka gaazexeessaa OMN Mallas Dirribsa, Mallasaa Dirribsa, obbo Dajanee Xaafa, Arafaat Abubakarii fi Shimallis Tahaa, akkasumas warreen biroo gara boodatti maqaa isaanii kan hin dha'u ta'a. Egaa isaan kun yeroo ammaa kanatti hiikamanii gara mana isaaniitti akka qajeelfamanidha. Haa ta'u, isaan kanaa fi namoonni hedduu gammachuu isaanii ibsaa jiru. Kan amma suuraa isaanii ergatan kun egaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo. Gama birootiin Zaak, waan jidduutti waan jettu qabaachuu baatte sagalee keetu dhufee. Zaak, egaa Jawaar Mohammad faa, Baqqalaa Garbaa faa, Hamzaa Booranaa, akkasumas warri Jawaar wajjiniin jiran namoonni lama biroo isaan ammallee manuma hidhaa Qaallitti akka jiranidha. Egaa harki caaluu, namni harki caaluu yeroo ammaa kana mana hidhaatii bahuu isaatii kan suuraa isaanis argaati jirra. Egaa namoota galmee Jawaar Mohammad jalatti himatan sin yaadachiisuudhaaf, jalqabuma irratti Jawaar Mohammadii, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa yookiin Adaanati, Guutuu Mul'isaa, Dajjanee Xaafaa, Mastawaardid Tamaam, Arafaat Abubakar, Amaan Qaalluu, Alamaayyoo Galata, 10ffaa irratti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yookiin OMN sin himatame. Sana booda Mallas Dirribsaa, Shamsaddiin Xaha, Boonaa Tibilee, Yaalamawarq Asaffaa, Geetuu Tarrafaa, Taamiraat Huseen, Bashir Huseen, akkasumas Kennee Duumecha, Daawit Abdata, Boggaala Dirribsaati warri galmee kana jalatti himatame. Egaa amma ammaatti warri kaan akka hiikamanidha kan odeeffannoon nu gahaa jiru. Haa ta'u malee, Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, akkasumas Boonaa Tibileetii fi Okay, Dajane, nama nuuf biraa qabaa. Neetworkiin waan ciccitaa jiruu fi dafee wannuma jiru kanaan haaseenuu. Shamsaddiin Finfinneerraa nu waliin jiraa, mee waan turee fi haala miira isaa akkamitti ibsata kan jedhu. Shamsaddiin, baga nagaadhaan baate. Isinis baga gammaddanii, uummanni Oromoo hundinis baga gammadee jechuun barbaada jalqabaa. Amma baane egaa, mana jirraa, garuu Jawaar faan hin baane, isaan eeguu jirraa. Isin jedhamu jalqaba isaan baafnee baane jennee itti yaadni keenya. Ammoo amma isaan ni ba'anii, konkolaataanis dhaqee jira, xiqqoo baay'ina namaatii fi baay'ina namaatiif ni jira, ammaan tana bahuu jiranii. Jalqaba egaa uummatuma galateeffatu barbaada. Rabbii gaditti uummata Oromoo galatoonfatu barbaadna. Dura galata Rabbii galfannaa, samtti aanee uummata galata galfannaa. Mee miirri uummata naannoo sanitti argame maal fakkaata ture yoo baatan, Shamsaddiin? Dhugaa akkaataan itti baane baay'ee nama ajaa'iba. Uummannis wanni takka wanni beekan hin jiru. Nutis ni baatanii malee ni baatanii kan hin jaan torbee 2 dabree jira. Har'a baatan, boru baatan, har'a baatan, boru baatan nun jaan malee yeroo akkanaa baatan nun hin jenne. Galgala eega ol galle lakkaa'amne, eega ol galle booda ba'an nun jaanii ulaa bananiiti. Hin amanne ture, surprise taane, nam tokko hin amanne. San booda Ijoollee eegdota Jawaarii hojii kan jiru ana. Ana yaamanii ulaa qollofanii maqaa ijoollee as jirtu barreessinaan jedhanii maqaa ijoollee barreesse. Ol deebii maqaa ijoollee barreessitee gabbaasinaan jedhanii ijoollee himee gabbaane. Dura Jawaar fa'aa arguu qabna inni ka Jawaar fa'aatis haala mijeessanii dhayinee. Bakka isaanii wajjin nuti ijoollee meeshaa qabadhaan nu jaanii nu baasanii haala turree mooraa keessa jechuu eega manaa baanee san booda waayitaa akka jaanii ni jira zoonii biraa jechuu abboo ishibaat fa'aa isin hojii baasanii. Warra sadii irraayis warra himata Iskandar Naggaa jala jiru warra dubartootaa nu biratti hidhaa jiran zoonii shanii. Isaanis baasanii san booda abboo ishibaat fa'aa dura baasanii itti aanee warra Iskandar Naggaa baasan baasanii san booda nu baasanii hogguu baanu immoo uummanni eessaa akka dhagee hin beenu uummanni baay'een dhufee Qaallittii fuula dura dhaabbataa ture. Na akkaataan uummanni itti akkaataan uummanni itti boo'u akka haala lafaan dhahaa ture akka malee bakka nutis gammannee miira akka tokko seennee. San booda baasni kanuma poolisii nu fuudhee ka waraanaa ka mooraa jechuun nu fuudhee bakka nuti barbaannu nu geesse boolee bulbula. Nama mana maatii Jawaar ijoolleen eegdotaa buutee anis achitti dhufanii maatiin kiyya mana fuudhanii amma maatii wajjin jira. Mee eenyufaatu bahee eenyufaatu hafe Shamsaddiin, eenyufaatu bahee? Namoonni bahan hagamii lakkoofsaan ka bahan eenyufaa eenyufaatu hafe? Maqaa namoota beekamoo. Maqaa namootuma yaadattu warra bahan keessa. Irratti qabee aanaa Shamsuu Taatu. Itti aanee Guutuu Mul'isaa. Amaan Kaalluu. Alamaayyoo Galataa. Mallasa Dirribsaa. Warra eegdotaa immoo Bashiir Hussein. Taamiraat Hussein. Sabbooqaa Qaaqoo. Kennee Gurmeechaa. Daawit Abdataa. Boggaalaa Dirribsaa. Okay, ijoollee ta'an keessaa kan hambise Mastoo Artamaa bakka kana jechuun nama 13 baanee waayitaa kajaamu jira achi immoo Dajanee Xaafaa fi Arafaat Abubakar Tochii waliigala nama 15 nuti. Warri himata Jawaar jala jirru immoo nama 20 waliigala. Nama 20 jedhama san keessaa 15 baanee jirra. Shanan Jawaar biratti namni hafe nama lama guutuu Boonaa fi Boonaa Tibileetii fi Geetuu hafe. Saajjiin Geetuutu hafe. Isaanis amma ba'u jiranii akkaataa ibsannu miira keenyatti ibsannu ammaan tana hin beeknu akka jechuun surprise taanee waan hin eegne. Garuu nuti ni baasanii nama inni ture ni shakkaa ture beektaa sa'a tana maaliif dhufanii jennee shakkaa turre hogguu as baanu mana zoonii keenyatti aanee immoo waayitaa kajaamu jira bakka Abdiillee faan jiran abboo Isibaat faan bakka jiranii abboo Isibaat faan keessa gabbaasan akka akkuma suduudhaan karaa manaa nu geggeessan bakka barree. San booda achi siinee zoonii dubartoota biraan oloo mana Jawaar fa'aa mul'ata. Konkolaataa achitti agarre konkolaataa guddaa sun jechuudha. Yeroo ta'an mana murtii Jawaar fa'aa geessu. Sun federaalarraa dhufa. Duraanis hamuuraa sun ta'e federaalarraa dhufa. Sana arginaan bakka akka baanu beenee hogguu baanu immoo maatiin nam tokko guban qabu eessaan akka dhagaan hin beenu. Ulaa dura akka malee namni baay'atee guutee jira. Akka malee iyyaa turanii. Akkasitti seennee egaa alhamdulillah amma mana gallee jirra. Dajane waan gaafatte yoo qabaatte gara keetti hin deebisa Shamsaddiin. Dajane na dhageessaa? I think Dajaneen mute irra jira ta'e hin beekne. Okay, Dajaneen bilbila kallattii irraa I think Finfinnee irratti bilbilamaa jira. Mee Shamsuddiin irra deebiitii uummata Oromoo kallattiidhaan hordofaa jiru uummata Oromoo waggaa tokkoof oliif erga isin mana hidhaa seentanii kaasee gama adda addaatiin sagalee isinii dhageessisaa tureef gama adda addaatiin qaamonni galatoomaa jettuun yoo jiraate carraa kanatti fayyadamii waan jettu sirraan dhagaha Shamsaddiin. Dhugaa uummatuma hunda galateeffatu barbaada. Uummata Oromoo kan alaa fi keessa jirullee dura Rabbiif galanni haa ga'u. Itti aanee uummata Oromootiin galatoonfatu barbaada. Uummata Oromootti aanee maatii kiyyeen galatoonfatu barbaada. Maatii kiyyee isaa yoo maqaa dheellee hedduu natti tola ture aadaa tiyya Aminaa Mahammad nama jedhamu. Nama waggaa gaafa hidhamne irraa haga ammaa deddeebi'aa na wajji laffaa turte. Innaa uummata Oromoo baay'een galatoonfadha. Namni jirus gaa maqaan dha'uun namatti ulfaatus nama baay'ee kan deddeebi'aa nu laalu nama baay'ee hedduun hojjetee jiran hojii rakkate. Maqaallee dhahee fitu dadhabuu baay'ee hunda isaanii walumaa galatti hunda haalaan haalaan galatoonfatuun barbaada akka maatiitti akka hundattuu. Kaafee suuta deebina gaa bal'inaan. Hayyee, ani gaafilee koo xumuree jira. I think Dajaneenis dhimmuma kanaaf, Dajanee yoo na dhagaa jiraatte hin beeku. I think Dajaneen dhimma kana, I think, nama biraa qabatee dhufuudhaaf yaalii taasisaa jira. Dhumarra kun na hafee kana jechuun qaba yoo jiraatte, namoota si hordofaa jiraniif, namoota si daawwachaa jiraniif carraa kana fudhadhuuti. Egaa guutuu ka ta'u hooggantoonni keenya gama adda addaatiin manneen hidha adda addaa jiran gaafa hiikaman jenneerra guutuusaa celebrate qaboonu achi booda wantoota jiran kallattii ilaalleetti adeemnaa. Dhumarratti kana jechuu qaba, kun na hafe ka jettu yoo jiraate itti fuufi, Shamsaddin. Wanni jechuu barbaadu yoo jiraate tokkoo fi tokko qofa. Uummanni Oromoo amma hidhaarraa qabee nama lakkoofsaan lakkaa'amu malee uummanni Oromoo baane akka jirutti uummanni Oromoo mana hidhaa keessa jiranii. Amma qabee warra hooggantoota KFO'ti, warri hooggantoota ABO illee jira. Akka Lammii Beenyaa fa'aa, Abdii Raggaasaa fa'aa jira. Mikaa'el Booran fa'aa. Hundi isaanii tokko tokkotti bakka jiranitti warri hooggantoota ABO'tis KFO'tis jala warri jiran hanga qabaleetti warri jiranis hundi isaanii tokko tokko warri jiru guututti boo qabanii Oromoo baay'inni Oromoo hagam takka geedhaa jiran namni beeka. Jawaar fatti aanee ka jiru hundinuu warri KFO'tis warri ABO'tis hidhaadhaa ba'uu qabanii qabee qofatti gammadu miti, haafillee uummanni Oromoo gaafatu qaba. Maaliif hafan jee bakka jiranii gaafatu qaba. Nuti saga dandeenya baanee jiranii falminaa fi ammarraa eegallee falminaa fi uummata Oromoo alaa fi keessa jiran ammallee irra deebiitiin hunda isaanii galateeffatu barbaada, hunda isaanii. Hayyee, hedduu galatoomi. Dajanee, dhaamsa yoo qabaatte, dhaamsa yookaan gaafii yoo qabaatte Shamsaddiiniif. Shamsaddiin, jalqaba irratti hidhamuun sirra hin turre siis haa ta'u warri kaani, garuu mana hidhaa dhiphoo sana keessaa baga nagaan baaten siin jedha. Baga nagaan gammaddan isinis, baga uummanni Oromootis baga gammaddan. Gaariidha, gaatuu fixxeerta. Amma uummanni Oromoo kan mana hidhaa keessa jiru hundumtuu bahutti gammachuun Oromoo guutuu akka hin taanedha kan ati dubbattee. Kana caala wantan jedhu hin jiru. Amma har'a mana hidhaatii baatetuyyuu kana caala baay'ee sin dadhabsiifnu. Egaa yeroo gaarii qabaadhu, gara fuulduraatti bilisummaadhaan akka jiraattu Rabbi si haa gargaaru, Oromoo hundumaa gargaaru jedha. Amiin, isinillee galatoomaa. Uummata Oromoo hundaanuu baga gammaddanii jaanarra deebi'eeti. Abeettis gammannee haafetti immoo itti qabsaa'uu qabna ammallee irra deebi'eetiin jaa uummanni Oromoo warra hafe irra deddeebi'ee gaafachuu qaba. Hundinuu akka wal faana ba'anii. Annaa galatoomaa isinis warri OMN. Hello, Obbo Tul. Hayyee, hayyee, hedduu galatoom. Nama biraattu laayina irra jira. Gara sin ce'a. Hayyee, Shamsadduun, galatoom. Hayyee, egaa akka Zaakii sirkaan fuudhaa yeroo hidhamtoota siyaasaa Oromoo yaannu yeroo hundumaa dugda duuba kan jiranii motorii ta'anii dhimma isaanii kan hordofanii halkanii guyyaa abukaatota yookiin abbootii seeraa Oromoo jiru. Isaan keessaa kan otoo haqa hidhamtoota siyaasaa Oromoo duwwaa otoo hin taane saba biraatiif otoo falmuu kan yeroo ammaa haqa dhabee jiru Abduljabbaar Hussein yaadanna yeroo hundumaati. Mee kanumaanin gara abukaatota seeraa, abukaatota hidhamtoota siyaasaa yeroo ammaa kana jabaatanii jala bu'anii waan kana hordofaa jiranii obbo keessaa tokko obbo Tuulii Baay'isaati. Obbo Tuulii Baay'isaa kara bilbilaatiin laayinii irra jiru. Zaak, obbo Tuulii Baay'isaa, baga nagaan dhufteen jedha. Mee maal nutti himta har'a? Baga nagaan na eegdanii booda jene, hooggantoonni mana hidhaa jiranii inni hiikamuu jecha oduu erga dhageenye gara torbee 3 ga'ee jira. Isa kanaaf deddeebinee gaafachaa turre, waan tokko tokko dhagaatuma turre. Nus dubbiin kun deebi'ee gara boodaarra ture jennaan xiqqoo qalbii nu qabee ture. Haa ta'u malee ayyaana kanarratti uumama tokko dhageenya jennee eegaa turre. Akkuma kanaan eegnu har'a gara galgalaa erga lafti dhiyeetii akka isaan gadhiifaman isaan keessaa keessumaa hooggantoota kaafaa akka ta'an kan galmee obbo Johaar Mahammed jala jiran akka isaan gadlakkifaman gara galgalaa kana dhageenye jiranus maatii isaanii irraati. Haaluma kanaan akkuma isinis argitanii namoota sadii irra kan hafe warri kaan gadi ba'anii jiru jechuudha. Namoota sadii obbo Johaar, obbo Baqqalee fi obbo Hamzaa irra kan hafe warri kaan ba'anii jirani. Kun haa ta'u jalqabbiidha. Ammayyuu namooti baay'ee hafee jira. Namni gaa mana hidhaa keessa jiru, inni kaan mana hidhaa beekamaa keessa jira, kaan mana hidhaa beekamne keessa jira. Inni kaan himatamee jira, kaan otoo hin himatamiin jira. Inni kaan itti murtaa'ee jira, inni kaan akkasumaan mana hidhaa adda addaa, waajjira poolisii adda addaa bakka namni beekuuf, bakka namni hin beekne, bakka namni arguuf namni hin argineeti jira. Namoota hedduutu mana hidhaa keessa jira. Keessumaa ammoo namoota bebbeekaman keessaa kallattii warra hooggantoota ABO'tiin kan jiru isaanis ni hiikamu oduun jedhu ture. Gaafa duraa akka dhageenyetti garuu haa ta'u malee har'a miidiyaa mootummaatiinis kan keessatti waa'een isaanii hin kaane, sochiin isaan gadlakkisuudhaaf deemames hin taane, kanneen akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa, kan akka Jaal Abdii Raggaasaa fa'aa isaa wajjin qabatee namoota baay'eetu jira. Inni kun egaa haa ta'us duruma hidhamuu qaban turanii namoonni kun akkuma duraan dubbachaa turre warri Jawaar fa'as mana murtiitti kan ibsaa turan. Nuti balleessaa raawwannee gocha akka raawwannee hidhamne otoo hin ta'in dhimma siyaasaati. Akka waliigalaatti siyaasa Oromoo waan geggeessinee fi siyaasa Oromooti hidhame. Kanaafuu dubbiin kun furmaata kan argachuu qabu gama siyaasaatiin yookaan gama mariitiin malee mana murtiitiin miti jedhanii hanga cittanii hojjetanii mana murtiin dhaqnu manni murtii bu'aa hin fidu fala hin fidu jedhanii dubbii isaan dubbatan sana bukaatonni keenya fixaa fuudhanii dhugummaa isaatiin wajjin jabaatanii falmaa turanii gadlakkifamuun isaanii har'aa kunis falmiin isaanii dhugaa ta'uusaa karaan deemame sun karaa sirrii fi karaa qajeeltoo fi karaa daba hin qabne karaa sirriitti dhimma kana hubatanii beekanii furmaanni ka dhufus mana murtiitiin otoo ta'in gama siyaasaa jedhanii falmiin isaan gaggeessaa turanii fi kan abukaatonni keenya deeggaranii falmaa turan dhugaa ta'uusaa guyyaa har'aa mirkanaa'ee jira jechuudha. Mee obbo Tuuli, gaafii tokkoon qaba. Egaa ibsa waajjira koominikeeshinii mootummaas argaan ture. Miidiyaaleen mootummaas ibsoonni isaan baasaaran argaa ture. Egaa pirosiijarii seeraatiin namni tokko dhiifamaan kan hiikamu tokkoffaa murteen yookaan itti murtaa'ee waggaa haganaa hidhamtu jedhamee bifa akkasii qaba. Pirosiijarii mataa ofii danda'e qaba dhiifamaan hiikamuuni. Maal inni pirosiijarii maaltu hordofameeti kan gadhiifaman? Himanni isaanii mana murtii addaan citu waraqaan isin gahe jira. Wanti kanarratti diiteeliin nu kennuu dandeettan gaarantiin jara kanaa warra hiikaman kanaa maalidha kan jedhu irratti wanti mari'atame, wanti dubbattanni, wanti akka abukaatoo seeraa tokkotti beektan maalidha obbo Tuuli? Egaa maal inni biyya kanatti maaltu jira seete otoo piroosiijariin seerri adeemsi heerri mootummaa qajeeltoon eegame durumayyuu kun hundi hin dhufu ture. Kana hundumaa kan nu ga'e biyya kana keessatti meeshaatti guddaa kan fide piroosiijariin qajeelfamni dambiin hojimaanni heerri mootummaa kabajamuu dhabuu isaati kan baay'ee rakkina fidee kana keessatti namni murtiin kennamu tilmaamamaa kan hin taane ati har'a murtii kana murtaa boor kana yoo karaa kana deeme kanan argadha jedhee akka namni mana murtii irratti wanta tilmaamamaa ta'e tokko akka namni hin arganne kan godhu kanadha. Silaa kan jedhamu malu amma miidiyaa irratti akka argaa jirrutti dhiifama godhameefidha. Itoophiyaan dhiifama gootee kan jedhudha. Dhiifamni nama balleessaadha jedhamee balleessaan itti argamee manni murtii illee balleessaadha ittiin jedhee adabbii itti kenneen mootummaan dhiifama godheeti gadlakkisuu danda'a jedha seerri. Amma bakka kana hin namoonni kun balleessaa hin qabani jenneeti nuti kan amannu kafalminus akkasii balleessaa qabaachuu isaaniis ragaan tokko dhufee wanti bakka sana geenye hin jiru. Haa ta'u malee adeemsi biraan silaa kan ture maal inni mootummaan nama tokko himatee ka'ee falmii sana itti fufuurra falmii kana yoon addaan kute faayidaa uummataa isa olaanaa yookaan public interest naaf eegsisa. Akka Falmii kanatti fufuurra yoon addaan kute uummatas ni fayyada, mootummaas ni fayyada, nagaaf tasgabbii biyyaa ni buusa jedhee yoo amane mootummaan himata tokko addaan kutuu yookaan dhiisuu ni danda'a jedha seerichi. Kunis kan ta'u silaate akkamittidha? Abbaan alangaa dhimma kana mootummaa hojii raawwachiiftuu wajjin ta'ee jechuudha. Hojii raawwachiiftuu wajjin ta'ee kanarratti dubbatee himata kana addaan kutuu qabna gaafa jedhe abbaan alangaa himata kiyyaa addaan kutee jira, himata kana kaaseen jira jedhee mana murtii beeksisa. Manni murtii immoo iyyannaa abbaa alangaa kana yookaan xalayaa abbaa alangaa kana fuudhee erga simatee booda sirriidha addaan cituu qaba yoo jedhu nama namoota mana hidhaatiin namoota kana aanatti hidhee mana murtiitti hidhee kanaafiyyuu abbaan alangaa himata isaa waan kaasee fi namoota kana mana hidhaatii gad lakkisi jedhee xalayaatti barreessuu qaba. Haa ta'u malee amma yoo arginu adeemsa kana keessa waan darbame natti hin fakkaatu. Xalayaa sana hin argine, qabatamatti waan xalayaa har'a obbo Jawaar fa'aa ga'e hin argine, boodannee ilaaluudhaaf jirra. Garuu muuxannoo irraa kan argine maalinni kana dura Koloneel Gammachuu Ayyaanaa yaadattu yoo ta'e mana hidhaa Qiliinxoo irraati xalayaa amma barruu harkaa namaan geenye tokko irratti foormii guutanii የታሰረበት ምክንያት በሽብር ወንጀል ሌላ የተለቀቁበት ምክንያት የበላይ አካል ትእዛዝ jedha. Kanumaan gallakkifame Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gallakkifamee ji'a 4 otoo hin turin deebi'amee qabamee galmeedhuma sanarratti itti fufee jechuudha. Itti fufee booddee bilisa jedhe manni murtii waggaa tokko booda daddasiitii bilisa erga jedhamee yoo amma gara ji'a 6 ji'a 7 hidhameeti jira jechuudha. Kanaaf maal inni adeemsi kun hin eegamne jechuudha. Adeemsi kun silaati eegamee galmeen karaa abbaa alangaa goree manni murtiitiin qoramee akkasiin deemamuu qaba ture. Haa ta'u gaammoo maal goona namni rakkate kanumayyuu tole jedhee fudhata. Silayyuu karaa isaa hidhamee ittiin hidhamanis adeemsa seeraan hordofne karaa seeraa alaati kan hidhamanii. Ammas ammoo yoo gallakkifaman isa kanarratti gammachuu malee mormii hin qabnu. Garuu akka waliigalaatti silaati kan ta'u malee adeemsa kanatti eegamuu qaba. Wabii maalii qabu? Gaaraantii maalii qabu gara fuulduraattiif inni jedhu isa kanarratti gaaraantiin namni kamuyyuu gaaraantii rakkisaadha kana keessatti akkuma isiniin jedhe. Namni kaleessuma ganama jechuudha. Kaleessa moo deengadda Raabiyaan fa'aa yookaan obbolaan Jawaar fa'aa mana dhaqanii poolisiin qabee haraasii godhee akka waan yakki wayii raawwatametti safara jeeqanii nama jeeqanii namoota kana guuranii akatanii mana hidhaa kaayanii adeemsa tokko malee adeemsa seeraa tokko malee deebisanii ammoo ajaja mana murtii tokko malee mana sakatta'anii nama sakatta'anii nama qabanii hidhanii deebisanii sa'aatii booda immoo nama libiree makiinaa fidu qabu fidaati isin galakkisnaa jedhanii booda immoo sanayyuu dhiisanii mallattoo nama wabii isinii ta'u fidaa jedhanii nama gadhiisan. Kun maal argisiisa? Adeemsi deemamaa jiru dambii, qajeelfama, sirna, seera, seera hojimaata kan hordofe miti jechuudha. Kanaaf wabiin egaa waaqumaa fi uummata malee wabiin akka kanaan waan nama qaawwan namatti mul'ata jechuudha karaa sana. Egaa mee gara hidhamtootaatiin yeroo tokko tokko gama kaadirootaatiin wanti adda addaa dhagahamu jira. Gama hidhamtootaatiin wanti gaafatame nuti kana balleessinee irra dhiifama jedhanii wanti isaan barreessan wanti isaan gaafatan akka abukaatoo seeraa tokkotti wanti beektan jira obbo Tuuli. Lakki lakki gonkumaayyuu miti galmee obbo Jawaar fa'aarratti galmee biraarratti iyyuu namni tokko namni ani balleessaan qaba dhiifamni naaf haa godhamu jedhee namni nuti bakka buunee falminu tokko iyyuu namni ani balleessaa qaba jedhee namni dhiifama gaafate tokko iyyuu hin jiru bakki. Hayyee hangara kiyyaan fixee jira Dajana yoo. Hayyee gaariidha gaa waan dabballeen karaa adda addaatiin hoofaa jiru dhugaa jirtu abukaatoo warra hidhamtoota siyaasaa Oromoo irraa dhageenye. Obbo Tuulimmee simbira jira galmeen isaaniiti jarri kun warri har'a gallakkifaman eenyu fa'i walumaa galatti warri galmee kana jalatti himatan eenyu fa'i sana tokkicha nutti himtanii kan maan gallakkifamu. Baay'ina isaanii nama warra galmee kanarratti himataman hunda barbaadanii. Xiqqoo daqiiqaa tokko dhiifama wajjin. Isin himuu hin danda'a. Galmee kanarra akka waliigalaatti nama 24dha kan jiru. Kan himatame jechuudha. Tokkoffaan obbo Jawaar Siraaj Mahammed, lammaffaan obbo Baqqalee Garbaati. Sadaffaan Hamzaa Adaanee yookaan Hamzaa Booranaati. Arfaffaan Guutuu Mul'isaati. Shanaffaan, of course, obbo Dajanee Xaafaati. Ja'affaan Mastawaalil Tamaamidha. Torbaffaan Arafaat Abubakar. Saddeettaffaan Amaan Kalluu. Saglaffaan Alamaayyoo Galataati. 10ffaan OMN yookaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiidha. Ittaanee Mallas Dirribsaati. Ittaanee Shamsaddiin Tahaati. Ittaanee Boonaa Tibbileeti. Kaan warri kanaa gadi jiran dhiifama naaf haa godhani, gulantaa qabu garuu akkasumatti ayyaama. Jaalam Warqa Saffaa, Geetuu Tarrafee, Taamraat Hussein, Bashir Hussein, Sabbooqaa, no, yaa Sabbooqaa Qaaqoo, Kennee Duumechaa, Daawit Abdataa, Boggaalee Dirribsaa, Dooktar Tsaggaayee Araarsaa, Dooktar Birhaana Masqal Waggaarii, kana keessa kan jiranii. Isaan kana keessaati egaa warri mana murtiitti hin dhiyaatin ala jiranii, ala jiru. Warri dhiyaatan keessa amma kan hin bahin obbo Jawaar, obbo Baqqalee fi obbo Hamzaadha. Kaan guyyaa irraa gallakkifamanii jiru jechuudha galatti. Obbo Tuuli, Dajanee inni irraanfatammoo keessatti isaaf dhiifamni hin godhamne? Sanaa sana hin argine. Obbo Dajanee baasii jettee himata akka yoo ta'e hundumaa wajjin karaa. Egaa Dajaneedhaan congra jechuudhaaf yeroon hin genne jechuudha Dajaneen. Baga gammadde jedheera Dajaneedhaan fi dooktaroota keenya warra ala jiraniifis baga gammaddannaa jedhaan asumaan. Ayyee, hedduu galatoomaa. Gammachuun keenya guutuu kan ta'u hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hundumtuu hidham bahanii, tokko lama otoo hin taane, gara Oromiyaa keessatti hedduutu, kumaantamaan kan lakkaa'amantu hidhamee jira. Oromiyaan mana hidhaa guddoo, warri jarri kun keessaa hiikaman immoo mana hidhaa xiqqootti akkasitti waan laalamuuf, warri hidhaa jiran hundumtuu yeroo mana hidhaa keessaa bahanii Oromiyaan, namni Oromoo fi Oromiyaan bilisaan socho'uu danda'aniif mirga isaanii argatan gammachuun keenya guutuu ta'a. Maalumaafuu hedduu galatoomaan siniin jedha waan gammachuu keessan ibsitaniif. Fayyaa ta'a, Obbo Dajaneenis waanuma tokko jechuun barbaada. Namni kan dagachuu hin qabne maal inni, namni hidhamee mana hidhaa jiru gar malee kan hidhame jechuudha. Karaa sirrii hin taaneen, karaa jallina ta'een, keessumaa keessumaa ammoo kan baay'ee nama dhukkubsu, namoonni hedduun mana murtiitiin bilisa jedhamanii mirgi wabii isaanii eegamee fi irra darbeeyyuu immoo abbaan alangaa namoota kana wanti himachiisu hin jiru. Namoonni kun qulqulluudhaan himadhu jedhee erga galmee isaanii cufeeti waggaa tokko ol kan darban, bakka maatiin isaanii illee firrillee illee dubbisuu hin dandeenyetti kan hidhamanii baay'ee gidirfaman namoota baay'eetu jira. Kan namni maqaa isaanii beekuuf hin beekne, kan iddoo isaan jiran namni beekuuf hin beekne hedduutu jira. Namoonni har'a hidhaman kun illee hidhamuu malee yeroon darbe kun, yeroo mana hidhaa keessatti isaan dabarsan kun baay'ee yeroo miidhaadha isaaniifis, maatii isaaniitiifis, namoota isaan duukaa rakkachaa turaniifis. Kanaaf haa ta'u jenneetuma gammanna malee namoonni kun durumarraa jalqabumarraa hidhamuu namoota malledha. Ammoo erga isaan ba'anii achumatti dhaabbachuu hin qabu. Namoonni seera malee, gar malee, karaa malee hidhaman hundinuu duguugamanii bahanii hundinuu nageenyaaf tasgabbii biyya kanaa keessatti qooda isaanii akka isaan fudhatan, gahee mataa isaanii akka isaan ba'an, biyya kana guddisuu, biyya kana ijaaruu keessatti, biyyi kun kan nama muraasaa miti, kan nama hunda biyya kanatti dhalatee biyya kana jiraatuuti. Kanaafiyyuu isaan kana namni warri bahanis, inni dura jirus, inni kaanis wal gargaaree namoonni mana hidhaa keessatti hafan kun hundinuu duguugamanii bahanii akka isaan guddinaa fi biyya gumaacha akka isaan godhan nama hunduu waliin dubbachuu qabaa, waliin wal gargaaree, harka wal qabatee, wal mari'atee, mootummaanis akkuma jalqabeeni hamma goodaatti, hamma gandaatti, hamma aanaatti gadi bu'ee namoota garmalee hidhamanii jiran kana gallakkisee, sana boodayyuu ammoo gara marii waliigalaa, gara marii Bal'aa nagaaf tasgabbii biyya kanaa buusu itti yoo hin deemne, nama muraasa mana hidhaatii gadhiisuun qofti furmaata guddaa yookaan fala fullaa kan fidu akka hin taane namuu beekuu qaba jechuudha. Hayyee, obbo Tulii Baayisaa, abukaatota seeraa hidhamtoota Oromoo keessaa tokko kan taatanii, yaada bal'aa nu kennitaniif hedduu galatooma. Egaa yeroo biraas walitti deebina jedhee abdii qaba. Ammaaf yaada nu kennitaniif hedduu galatooma. Egaa Dajanee, atis baga gammaddee. Maqaa kee dura hin dhageenye. OMN yoo hiikame hiikameera jenneetuma akkasumatti fudhannaa. Egaa OMNs baga hiikamtee. Egaa nu dhaga'ee deebii nuun deebisu kan sanirraa hafe. Amma hidhaa Feesbuukii tokko jala jirra. Partially hidhamnee jirra. Warri Feesbuukis egaa hidhaa kanaan gadhiifamuu kanaan dabalatee isaanis gannu dhiisan jennee yaannaa. Egaa waan nama gammachiisu, waan namatti tolu hedduutu jira. Wantoonni sirraahanii gara fuulduratti immoo gammachuu kenna guutuu godhan guutuun Oromiyaa, qaamni kamiyyuu, qaamni karaa kamiyyuu dhimma Oromootiif falmu hunda kan keessa jiru, mariin qaama hundaa hammatee fuuldura Oromiyaa, fuuldura biyya sanii irratti akkamitti godhama kan jedhu, kan restriction tokkollee of keessaa hin qabne, kan exception tokkollee of keessaa hin qabne hanga godhamutti biyya san gara tasgabbiitti, gara nagaatti oofuun baay'ee rakkisaadha. Kana udu Jawaar fa'aa uduun hidhamnes jechaa turanii, biyya sana karaa qawweetiin fidanii wanti gochuu danda'an yookaan immoo humnaan biyya sana akka barbaadan gochuun tasuma hin danda'amu. Gaafii uummataa humnaan mo'achuun hin danda'amu. Gaafii uummataa humna qawweetiin gadi qabuun hin danda'amu. Gaafii uummataa, fedhii uummataa kan tasgabbeessuun danda'amu gaafii fi concern isaan kaasan address gochuu qofaan akka ta'e irra deddeebi'amee dubbatamaa ture. Ammallee taanaan qorqalbii Oromoo akkan hirre gama adda addaatiin tapha siyaasaa xixiqqaadhaaf, gama adda addaatiin qorqalbii Oromoo hidhuudhaaf, gama adda addaatiin gammachuun Oromoo guutuu akka hin taane gochuudhaaf, gama tokko gadhiisanii gama tokko hambisuunis akka hin jiraanne, Oromoonis hanga ilmaan isaa takka takkaan mana hidhaa jiran, hanga Oromoo fi Oromiyaan hundi guutuun nagaa argattutti tasumallee qabsoo irraa akka duubatti hin deebine, warroonni hidhamanii bahan, warroonni gama adda addaatiin wareegama qabsoo kanaaf kafalan, waan tokkoon si yaadachiisa, Dajane, waa tokko si yaadachiisee gara dhumaatti hin deebi'a. Jawaar barreeffamni isaa dhumaa Feesbuukii irratti dhumaaf maxxanse osoo hin hidhamin dura jechuudha. Ajjeefamuu Haacaaluu wajjin hidhamuu isaa ilaalchisee, egaa ajjeefamuu Haacaaluu booda barreeffama sarara sadii yookaan afurii tana barreesse. "Haacaaluun Oromoof Oromiyaaf qabsaa'e, Oromoof Oromiyaaf wareegame. Nan sobee jedhee osoo takkaa ofiis saba isaas hin sobin dhugaa Oromootiif cichee wareegame. Qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fuufaa" jedha. Duwwaa 6 29 2020tti barreeffama inni barreesse jechuudha. Barreeffama kana keessaa kan argitu, qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fufaa. Abdul Jabbaar faa Tuuliin amma dhageenye hiriyyaa isaa dhabee processiidhuma kana keessatti jechuudha. Shirumaaf sharrii siyaasa biyya sanaatiif jecha Abdul Jabbaar fa dhabamanii, shiraaf sharrii siyaasa biyya saniitiif jecha Haacaaluun fa dhabamanii, gaafa ammaa miti wanti hundi guutameetu, qaamni hundi hiikameetu, dhugaadhumatti Oromiyaanuu nagaa ishee argattee, madaan jara kanaa bara kamiinuu nurraan badu, gammachuudhaan gama adda addaatiin waan jarri kun Oromoof Oromiyaadhaaf godhan takkaan dagannu. Abdul Jabbaar, laphee keenya keessa jirtaa. Haacaaluu, laphee keenya keessa jirtaa. Gama adda addaatiin ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo sirna kanaan karaa shiraaf sharrii sirna kanaatiin wareegamtan hundi, lafee fi dhiiga keessantu iyyee gaafiin har'a deebi'aa jiru kun, wantoonni har'a argaa jirtan kun bu'aa lafee fi dhiiga keessanii akka ta'ee fi bu'aa fi bu'aa bahii isin baatanii wareegama isin gootan takkaayyuu akka hin daganne irra deddeebifnee wal yaadachiisuun baay'ee barbaachisaadha. Abdul Jabbaar haqa nurraa qaba. Haacaaluun haqa nurraa qaba. Haqa isaanii baasuun, gumaa isaanii baasuun kan Oromoo hundaa akka ta'es, haqni isaanii, gumaan isaanii bahee Oromoo fi Oromiyaan guutuun gaafa nagaa argattu nu hundi kennayyuu hirriba nagaa rafuu dandeenya. Madaan isaanii garuu yoomiyyuu kan nurraa hin banne ta'uu yaadachiisuun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada, Dajane. Hayyee, egaa gara dhumaatti dhufneeti jirra. Akkuma jalqaba irratti ibsetti, namoonni galmee Jawaar Mohammad faa jalatti himatamanii harki caalan isaanii har'a mana hidhaatii bahanii Kaan isaanii immoo kan biyya alaa jiranis jiru. Egaa kana malee Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, kan akka Boonaa Tibillee Koroo fi Saajin Geetuu Tarrafaa Sarbeessaa isaan ammumallee mana hidhaa akka jiranidha. Qaallittiidhuma akka jiranidha. Odeeffannoon qabatamaan kan mul'isu. Egaa walumaa galatti akkuma duraan Zaak dubbachuu yaaletti, adeemsa kana keessatti kan yoomumaan irraanfatamne Abdul Jabbaar Huseeni. Abdul Jabbaar Huseeni Oromoo bira darbee Lidatu Ayyaaleew kana dura ibseetu ture. Nama bu'aat ibsaa ture, nama haqaaf dhaabbatu, innillee har'allee haqa dhabee haati manaa isaa doorsifamaa akka jirtu, mucaan isaallee akkasumatti rakkataa akka jirtudha. Egaa kana hundumaa sababa kan godhame dura dura Hacaaluu galaafachuudhaan warra dhaabbolee siyaasaa hooggananii fi Oromoota qabsoo Oromoo gara fuulduraatti furguggeessu jedhamanii walitti qabanii hidhuutu ture waggaa 1 olii. Fi egaa walumaa galatti hooggantoonni siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo, akkasumas akkuma dura jedhee, manni hidhaa guutuun Oromoo Oromiyaa mana hidhaa taaterti. Amma suni hundumtuu hiikamuutu Oromoon gammachuunsaa guutuu hin ta'u. Walumaa galatti Oromoon immoo guutuu gammachuunsaa kan ta'u waan ijoolleensaa kana dura dhumteef, qeerroon 5,000 amma 7,000 dhumteefitti gaafa argateedha. Gaafa gaafinsaa deebi'eedha. Egaa hooggantoonni siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo kan akka Abdii Raggaasaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Daawit fa'a, akkasumas Mikaa'el Booran fa'aa isaanis dagatamuun irra hin jiraatu. Obbo Daawud Ibsaallee kan mana keessatti hidhamee jiraatu yeroo ammaa kana Oromoon yaadachuutu irra jiraata jenna. Egaa dhuma irratti warri sinuma yaadachiisuudhaaf warri obbo Jawaar jalatti, galmee obbo Jawaar jalatti himatamanii ammas irra isinii deebi'uudhaaf, Jawaar Siraaj Muhammad jedhu, Baqqalaa Garbaa, Daakoo Hamzaa Adaanaa Taayyee yookiin Hamzaa Booranaati, Guutuu Mul'isaa Gadafaa, Dajanee Xaafaa Galataa, Mastawaarid Tamaam Adam, Harafat Abubakar Kadir, Amaan Qaalluu Baatii, Alamaayyoo Galataa Waaqasaa, Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkidha OMN. Akkasumas ana mataa kiyya Dajanee Guutamaa iddoo hin jirretti jedhanii, Mallasaa Dirribsaa Furgaasatii, Shamsaddin Xahaa Mahammad, Biraana Masqal Abbaa Sanyii, Dr. Biraana Masqal Abbaa Sanyii iddoo hin jirretti, Dr. Tsaggaayee Araarsas iddoo hin jirretti, Boonaa Tibilee Koroo yeroo ammaa kana innis Jawaar faana hin baane mana hidhaati. Ajaja 50 Ayyaalamoo Warqa Asaffaa Mangistuu, akkasumas Saajin Geetuu Tarrafaa Sarbeessa, ajaja 10 Taamiraat Huseen Muudaa, Saajin Bashir Huseen Booraa, Ittaanaa Saajin Sabbooqaa Qooqaa Galaalcha, akkasumas ajaja 50 Kennee Duumechaa Baayyuu, akkasumas ajaja 50 Daawit Abdataa Caalii, Boggaala Dirribsaa Adiiti. Jara kana gaa iddoo tokkotti kan himatamani. Isaan kana keessaa warri biyya alaa jirru silaa biyya alaa jirra. Namoonni shan garuu ammallee qaallittiidhuma keessatti akka jiranidha. Dhimma haala isaan keessa jiran immoo hordofnee kan isin gabaasnu ta'a. Egaa ammaa fi zaakkanumaan raawwanne, developmentiin hoo jiraate immoo, wanti jala jalaa dhufu hoo jiraate, hordofnee kan siniin hin geenyu ta'a. Oduu qabatamaadha fi odeeffannoo qabatamaa yeroo yerootti sinii kennina. Kanaaf yeroo hundumaa OMN jala bu'aati oduu dhugaa ta'e, oduu qabatamaa ta'e akka hordoftan asumaan isin yaadachiisaa jedha gama kiyyaan Zaak. Sagaleen keenya jiru. Dhuma irratti wanti jedhu, egaa akkuma jedhe, namoota bahaniif baga gammannee, ka hafaniif hundi isaanii haga bahanitti qabsoon itti fufa. Kan biraa egaa qeequmsi takka takka nurratti dhiyeessitan, maaf hin daddaftan ka jedhu, walitti qabnee walitti qindeessinee waan mirkanaa'e haga geessinutti ammallee daddafneeti olumaan waan qabanne takka qabannee waliin fiinnu, mirkaneessinee qindeessinee waliin qabannee akkas dhiyeessuudhaaf yeroo fudhataa, processing time jira. Akkanumatti fake newsii isinitti himnee, waan hin taane isinitti himnee booddee akka wanni hin jenne, mana OMN tti wanti beekamu hin daddafnu. Gaafa dhufnu garuu waan qabatamaa, waan dhugaa irratti hundaa'e, waan soba of keessatti hin makamne qabannee dhufuudhaaf akkasitti akka yeroo fudhattu akka hubattanidha. Egaa I can't wait. Jawaarfa bahanii, Jawaarfa asirra bahanii, kormi bulloon garmaama tolu sun, bulloon miidiyaa irraa tolu sun, haga isaan gaafa dubbatan dhaga'utti ani qalbiin kan koo gadi nan jettu, ganaa hin hafa. Gammachuun kiyyaarraa akkuma jiru, gammachuun akkuma jiru ta'eeti, keessi kiyya ammallee waan hafutu jira. Waan sun gaafa guutame egaa walitti dachaana. Kanuman jedha, Dajane. Hedduu galatoomaa waan nu faana turtaniif. Akkuma jennee, oduu qabatama haqaa jirtu, karaa haqa duwwaa oduu qabatamaa qabannee isinii dhiyaanna. Ammasittuu egaa gurri keessanii fi iji keessan OMN irratti haa ta'u jenna. Sababni isaa Jawaar Mahammad faa, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaatii fi warri lamaan hafanii maal ta'u kan jedhu yaaddoo guddaa akkasinitti ta'u hin beekna. Kanaaf kanas jala buunee kan gabaasnu ta'a. Ammasittuu gama keenyan nagaan nu turaa isiniin jenna.